Hey guys, ijoollee biyya kootii kan inni har'a isin himuu dhufe anumatti haa kolfitaniif hin dhufe malee jaaladheetiin jaarra kan dhufee jiru dhugaa rabbii na ukkuba xinnoo ishee torbee tokko dura maal dhaga'een ture isinitti fakkaate nama tokko qofaayyoo qabeetiniin jedhee hin bareedaa kan jedhan dhaga'een ture. Lakkaa namoonni bareedan sun an hammam takka akka dhugaa ta'e waan beeku tokko illee hin qabu. Namni qalbiifis jechuu danda'a dhugaafis jechuu danda'a waan beeku hin qabu. Namni bareedu nama diimaa gaafa taate iyyuu kana si diimata gaafa qofaan si qabu funyaan kee si diimata bareedduu fakkaattee mul'atta kan jedhan dhageera. Ani kanuma hundumarraa yoo waan na ilaallatu hin qabu. Ani magaala gurraattiidha akkuma isin agartan kana jechuudha. Akka tasaa ta'e qofaan na qabee ture. Edaa halkan na dhukkubaan bulee ganama yoo ka'u laal kokkee kana hunda keessa na nyaataa huuruu koo keessa gurra koo keessa funyaan koo keessa na nyaataa ture. Sana booddee maybe anillee bareedinaa jedhee mastaawutii fillafiitii dhaqee gattarameen dhaabadhu seetanii kaza fillafiitii mastaawutii yoo dhaabadhu wanni an dabale tokko illee hin jiru. Akkuma duraatti manam wanni an dabale tokko hin jiru. Enumaayyuu waan qannasee qaba laal gaafa qufaan si qabu ni dadhabda qaamni kee laafaa deemaa sanaa fi ni dadhabda malee ani waan an dabale tokko illee hin jiru. Kana hunda shawwadamu ko maal jettamme akkamitti ilaaltu mee guys akka daa'imaa wayii akka waan daa'ima ta'ee wayii kana hunda shawwadamu jechuun beekon dhugaa rabbi akka daa'ima na godha jechuudha yeroo tokko. Sanaaf iyyuu bareeduuf jedhee mastaawutii fillafiitti danqarame bitatti jedha mirgatti jedha waan bareedu tokko illee hin jiru jechaadha. Innaa guys na dabbareera dhugaa rabbi sammuun koo dhuguma na se'ee kan namni qalladu sana na fudhati mastaawutii fillafiitti dhaabadhee manam waan an dabale tokko illee hin jiru bareedduu ta'uuf yaade jechuudha. Wallahi dhugumaan ibe guys nama amantanis nama kofaltan miti kolfuma keessan kana jalaa yeesuma abbaa kootiin akka dhaquun dhabeera dhugaa rabbi akka ittiin ittiin kolfina dhuguma isiniin jedha ani bareeduu barbaadeeti qufaan na qabeenan baay'ee gammadaan bule inumaayyuu dhukkubbiin na dhukkubu na qufaasisu na axxifachiisu maamni sun nattuun dhagaamne maaliif iyyuu hammuma bari'ee mastaawutii fillafiitii dhaabbadhee ka bareedeef hin bareedne kan uf laaluuf jecha wayini akka ittiin argufaa ture isinitti himuu hin danda'u. Udochee nagaan oolaa